Alhamdulillah akkamitti? Jirta baddee bar. Karaan jira nagaati. Nagaa wallahi akkam fayyaadha. Fayyaa wallahi. Kan qaba alhamdulillah. Maaltu isin goolchisa guys? Salaamu alaikum maal jiisi. Silaa jiraatte hobba boruu lillaale turemi. Deema ture maashaallah. Hmm? Deema bareeda. Biyya teessan deeggaraa. Biyya teessan deeggaraa? Eenyu deeggarta? Egaa achitti immoo caluma inniituma laalla gaa Masrii wallaluu hin dandeenyu. Injifatamtee yoo jedhe jette osoo daqiiqaan dubatin dura bayaa tara. Waggaa lameen akka irraa ture inni ilaallee mooman garuu Eenyuun moo'e? Masriitu moo'e. Kaborii Itoophiyaan moo'aa waan ta'eef yeroon bahaa tara bilaash achitti waamtee. Akkamitti beekte gan Itoophiyaa waan mootii ni fakkaata? Mooti tasbee laale. Warri anaa jinaa tasbee laale. Wal qabsiisnu? Maal si fakkaate beektaa? Maal nagaa? Yaa'u hardhaas alhamdulillah wanni kennu kun beektaa deemee deemee hardha gahee jira. Mee viidiyoo bani mee. Maal taate damma fuulli kee sirrii hin jiru. Homaa hin taane makuush just silaa bara audio haasofne bareeda. Fuulli hin kente na rifachiisa jirta wallaahi laazim. Maaliin si dhukkuba? Wallaahi hodhutti hin jira bar. No makuush na dhukkubeetii miti. Hayyee cufadhu bakka amma cufadhu waa haasa'u. Ishi Fuulli akkas. kee immoo naan taane rifadhee. Hayyee cufadhu mee. Cufuu bakkaan cufii cufadha. Ishi bakka. Kanatti haasofne jedheeti. Deemti. Jechuun maal beektaa? Wallahi lubbuun na dhaabbattee maaltu maal ta'e rabbi jedhi. Mute godheera Yaa viidiyoo rabbi cufee. khayrii godhi wallahi rifadheetiin jira ibsishaa maaltu Kolfuuf maal ta'e ta'aara. ibsishaa. Wayyee makush. Maal na laataa ta'e si dhukkubuu jira moo maaltu uumame natti himee gabba'uuf deemaa barri danda'u rifadhee. No akkas osoo hin taane yaa'u maal si fakkaate yaa. Uff kabbade natti ulfaatee bar makush hin jiraame. Akkatti sitti himu maal jedhee sitti himu jechuun haga Anaatu har waa balleesse? No ati waan balleessine homaa hin balleessine. Duba maalinni? Garuu ammoo bakka sitti hima jedhee yeroo mara bakka inni jiraame har'a geennee jirra. Garuu ammoo bakka adaduma achi deemu maal jedhuun kamaa dhufe sii galee waan kana. Xiinxami. Intalli sammuu kiyya na dhowwuuf deema maal? Oh, yaa rabbi kiyya. Ishi dubbadhu dubbadhu mee hayee daddafii dubbadhu gaaba Allah. Maal inni? Beekuu qabda bakka kan jedhu irraa jechuu har'a sitti himuuf dhufe beektaa makuush maal si fakkaate. Dachiin naan baraa jirti dhugaa dubbachuudhaaf. Maal inni hayee dubbadhu mee? Wanni waan biraallee sitti hin fakkaatin ni jira. Wanni kana wanni ani dhoysaa tureefis bakka haga si jaaladhu irraa waan si dhabuu hin barbaanneef bakka yoo waan kana dhageette yoo na dhiistaa mana jedheetumaan sodaadhee osoo sitti hin himin har'a geenne beektaa. Garuu ammoo mirga beekuu qabda jedhee har'a. Dubbii ibsishaa, please, dubbii dubbadhu. Bakka akkas akkasii miti, wanta dubbachuu barbaachisan dubbadhu, because bakka onneen koo, sammuun koo sirriin hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Jechuun rifadheen jira, qaamni koo lataa jira si jedhee maaltu uumame jee jechuun fuula kee erga ilaalee as. Maal inni dubbadhu, ibsishaa? Mute godheera jee family. Waa taate jedhee sodaachaa jira. Saniif dafee itti himuu barbaada. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Saniif. Hello. Wayyee maki. Si dhagahutti hin jira, si dhagahutti hin jira bar. Maal si fakkaate wantichi asiin dura sosiiwwan hin jira bakka achi dura waan uumamedha. Mucattii wayii waliin wanna jenne wal jaalannu turree, ilma qaba abboo. Ilma takka qaba beektaa? Laahi wayinnaahi raaji'ee, rabbiin abaari jettee ati. Maal haasawite sa? Ilman qaba jettee? Yaa Rabbi, nama biraati. Kuni nama biraati. Simaatu naan jechu jira jecha. Akkuma kush bakka haa beektu jedhee beekteetu immoo waan Akkamitti murteessite. jechuun akkamitti akkas ta'uu danda'a? Oh my goodness. Jechuun kijiba guddaa kan dammoo kijiba akka hin jalanne hedduu siimeen jira. Anaafis wanta ittiin baasuu danda'u tokko yoo jiraate kijiba, bakka kijiba hin fedhan. Kijibuma addunyaa kanarra jiru. Because ani sin kijibu hin beekta miti. Kijiba hin jaaladhu ni beekta ammas. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Ay, mataa koo sirriin hin jiru. Akkam akkamitti akka jechuun naa himi, dubbadhu mee. Jechuun makuush beektaa, mucattii takka waliin as dura wal jaalannee turre beektaa. Innaa ergasii yaa'u ni kaasu maal jedhee godhadhee ture. Miti. Akkuma sitti himudha beeti beektaa. Bakka yeroo sanitti. Dhageentu. Era. Makush. Maki. Maki. Ara makush barnaashi prankidha. Hin beekaa bar. Kanaan itti rifadha argitee. Rakkoo saniif si lammata bakka hin jiraami. Balleessee jirta. Gannaa dhiifama. Dhiifama ishee dhiifama, hedduu takka dhiifama just. ደግሞ audio dawwaltu. Ajira bakka jechuun wallaahi bicha dachiifsanii garagalan beektaa. Bakka maal yaada bira dhufanii maaliin jaan? La ilaaha illallah. Akkamii kijiba guddaa kana na dhoysite jee ture, ilma nam ilmoo guddoo kana akkamitti dhoysite jee ture. Gin silaa yaa'u dhugaa ta'e illee bar nama jaalatu tokko sababa isa namni isa dhabaa maali jettee yaaddu wayi dammoo bakka isa aarsuun barbaanne fa'aa dhoysitee yoon wayii irratti itti hima fa'aa hin hima hin hima, hadha hima, bor hima osoo jettu fa'aa yeroon sitti deema si gale. Ani waan kootillee taatu jechuun anaaf si wallaa waan barbaaddellee yoo ta'e illee wanta darbe tokkotti ani sin dhiisu, waliin jiraanna. Waan darbe tokko wanti fedhellee yoo dhufe nama wanta waan xixiqqas ta'e waan guddas ta'e waan na dura darbeetti rakkoon hin jiru. Garuu wanti na aarsu beektaa, na dhoksuu hin keettu, na aarse baraan na dhoksuu hin qabdu waan fedhellee ta'u. Maqaanis sin dhoysu, atis na dhoysu. Alhamdulillah wanni makush. Jechuun anaaf si wallaa waan barbaaddellee yoo ta'e illee wanta darbe tokkotti ani sin dhiisu. Waliin jiraanna waan darbe tokko wanti fedhellee yoo dhufe nama wanti waan xixiqqas ta'e waan guddas ta'e waan na dura darbeetti rakkoon hin jiru. Garuu wanti